Bagai wala garre, wae du jabe ga wani jamul leni juru anwan ma wae fisirai wati ko gafet chufada. Karadera debne hali kaisa juru len nam nun dinu batana fakata. Nam ne dum baga bate ko faja anamo bagi dam tel lenja. Baralaman kanida kaisa tille wan gari vi wan am tulle debarre. Firat ugati vi fora sobal le debarre. Ini le wae du baratena fakata adem sahana kaisa wae du garre. Gabab dumat tiga vin tiya akumairo era ge chaturte awasi ge jarme tiya jama jarme siyasa jaba ummat henyalle abate de mudando tiya jama oy fisin amma bifasani wan ufa jiru na fakkat ha taw amalle jarme khana bifa biye khay satin jarme jaba gadda bani qama hawasa hunta dubarto ta taw hayyota yero heddu hayyota biyala ratifana Bersota University sadar kali ada darajiran, hawas dal dalah sadar kali ada darajiru, jarumnya kan kayaknya tipi fahami na hamma cheese of karora kabdeni, gavi lama fah hawas ini akar terkitu hawasa potensial gudda kabu biyala kan ajar, biyala kayaknya misen sejarumnya jarah cun ani waktu itu hidu kayaknya tuan hidu bu arar kan nanti fah katu, hawasa kan bifa deger separti kayaknya tiap hamma cheese undan daun, akamit bifa cahsa jarumnya kayaknya tipi fah Japa ni rumah cici sunten dah ya, ada juga apa cuci pada, gak file biro itu nggak ada jadi, ambo bagai hikamu kau fokus sunten, bagai dam telle, uang ham tulle, uang gari le, dapat apa nih jaga le tomi, jawab lar kun uang gari. Absen. Durant research arahkan anak ini ke serif itu kalau tuh ma dada bagara big arifadi na jalan simbas ke orang mau kalgari aku makalnya sewalim bane agar te parsa itu na apur tuh ma kesu jin abata dure itu kalau tuh ma ini cuma bara ayeh Gavin kia jalkaba empire itu apa keseti dokumen empire itu apa keseti dokumen nage ini amansi ane argumente ada nage ini oromo oromia aja chance sami cidera oromo rain abata biasa nake keseti kabaja oromo kabaja ane argumente ini amanta Gavin kia jalkaba di Gavin itu anu amo Urgaga fahacalu hundesa nyatame isin ammo manahida sentani boda. Ero fikarre oromia gutu ke set. Oromia gutu ke kan ajjebaman lakob sangkab. Akasumas kan hidaman ganda irragasi hamma federalati hidan ero fikarren man hidak ero fikarre dan gutan. Wantoda me wantoda ero fikarre biya kesa hidaa jiran sanif kaaga ma furmaata argatif isin gama keessani me furmaata wanni isin keetan maali gaafi kiya isinirraa gabaabsaa kalgaari yeroo dhumaa dhufte baa'ee dadhabdeerta gaafi baa'ee qabaa garuu amma tobalamaan hin gabaabsa galatooma Aye galato mau bujuran an gak apa-apa, bujuran bagaimana dua melakukan duftanin seninja lah dua dua duran dua sebagaimana dua duftanin seninja lah ti akan awalik kabu cokesan ini yang mana jerami fayyata an gak fumla mangka pada tafe itu mandu pada over rain fita duran dua se hasa ubah kalau kerban Minnesota Minneapolis gue nanti kayak raiwa gue sih gak apa-apa coba berbahasa oh anda mau itu quote yang exactly what he say manja ubah kalau kerban motuma kan kan nuti kafaon empire dara tehan motum madara tatran isan sanni supu isan san ja kursi jalak abu fi kafaon injaram neje motum mabutut empire butut jalat te kursi abu fi ofp mata mama lu jajajir tu motum ma biro jaru him barbanu motum mukhana supine tu ma isan mukha wajid ne demokrasi wajid hasolanu ya tajir tu obojo harke na dubintu walin falle chitu tan tambar tan amber khuda tala mafa amma sa sa obo bakala garban ha sa takajir I don't remember exactly where he said it mal yere
motum manton yo hatigre wajin haso itate wonum manisi waran bilisum ma oromo wajin naso ne finjir tuye fedi no son tadin dirk aman waji haso qabani yo ammon waji haso ubatan isin di saatu nutu lutu garagalu dem najid khuni yada obo bakala garbati mo ya da kafaagut. Is this your plan B? Yo amagal talimu chukun sa waji hasa ubaate plan B ke san kala mo plan B ke san kami galato mo al fadda hora bula debana ayye galato ma sugabi tu kajitari gabana gabi mi progress ke khase kakafao biyalati jaru ni jara dura utuba jara nipi dagale timarsan gidare timarsan na dura ori bi yalam degar degara ke hale je de gaye kata ko de dura wan jawala ko gaye di abba dura oi ru fi tutul bade ki buje kya ma uri gandar de ne ki bade ni chaga buje kya ma ko nijra de kawa dura jan ma da ki jan ta or kya jan ta ko ni yala jan ki jarra karola ba over lamba pa wonya magula jo awasa kar suma jarra de cha jarra ko pilem kama ni ti awasa ko ma ni jirani amma den da metti siyasa parti ni surat wa pul le panne wonte ji hawasi ko pesar ni se se ru ko mal mal gudin no fil kam parta garu gara bundura erat to je chali na mara yadina Isinumar rabaga dudde wale rapora bi to gari jarra gargan tige dari ni baye damna gurbani empire di ope empire di ope ni jil diro kana ba onne re mun ri jo gabi ko bata ma di sagal ta mota ka banne rakop pala ma di gari lama puru bata empire ye tun wasali ka bata kor for empire to exist security core Economic core, political core elite. Gareno korate, adasa, dantasa, humna. Sabote berarti neudendo. Kasaden, elitism. Elitism securities, elitism delegates, elitism hawasum matis tutte ojer. Hangat orbata ni abu ni diti, orbata ni jani diti. Ethiopian, ekoden nasal team fire, nasal small. Unda teve extent ade ayla sulan ne uga bu la pada de dar pun military pore military rule to malla san ko beti fed federal jini pore arra okay if there is an empire who is the imperials imperialist rein imperario rein who is the cultural core who is the security core who is the economic core kanap carefully one khalesa dadan no khalesa arayo tindemne it doesn't make sense yaarati and ethiopia to me is a failing state empire now is akas state akar republic is it serna tibu dadabe daddar ajir wate akawan intact empire system jiru tilalun elal bit dongora dongora berarle dalre rapor tu mudande warre udine selala Im aim, imperialist in aim. Ero to koto kawe tu kwa mene kape tu kwa mene sile kum barwa jida. Erga talu mo rega me boda, kero kumada mani o rega me, kumada mani rega me, kumada ma mohre tiga le, kumada ma remo sir ni chati gale. Be kabur tiga, edi sobina, kero wa yare na to kumma kabra to lezo be kabur tiga le. To kori ora ke mira kalambata bohna tigar kun sir mahanan le dar war kabun ba uje sir ne chati gale badad dar kun ne rite kare er jire kaina mes hi kam ka kawa rega me dedu sundan de harani to rega me bakanga umali Kandi bame bosone tigal bame sai bisa gabi sa del tebi e tigal uka. Kana kai dame si kamu kau
kun garuu ka ta'uu danda'u hariiroon jirtu yoo jijjiiramte qofa. Hanga lolli jirti hanga civil war wal lolli waloo jirutti namni du'uun namni hidhamuun waan hin oolle jira. Kanaaf isaan irratti hojjechuun barbaachisaadha. Jala jala eega amma nuti yookaan nuti hiikamne sanii as meeqaan sanii dhugan meeqaan dhabutu ajjeeman kun itti waan deemaa jira jechuun biyya guutuutti biyya guutuun namni dhumutti jira. Kaafaa'uun mootummaa jalatti kursii qabutti hin jiru kursii qabu isin barbaadu mootummaa ta'uu barbaada. Mootummaa jalatti dhugaan akkan kaafaa'uun makametti kursii jala qabu ture. Raddaatiin ta'uu fi ture hanga kaafaa'uutti makametti gaafa kaafaa'uutti makame lakki jara kana. Kursi irraa kaasee bakka isaanii taa'u kabajeetii poolitikaal paartii seenaa eebba waajjiraatii jira. Mootummaa fi biyya garuu adda baasaa ilaala. Mootummaan jijjiiramuu qaba. Takka amala baasaa dhiyeeffachuu qaba. Takka bakkaa ka'uu qaba. Warri aangoo irra jiru. Biyyi garuu itti fufuu qaba. Kaafaa'uun waggaa 25 irraas Piroofeesar Mararaan waggaa eegalu gaafa oggee tureesi. Mootummaan sirni mootummaa Itoophiyaa dasee itti fufuu qabdi. Sirna federaalawaa sababa Solomoon ittiin bulchan ta'uu qabdi. Oromoon qeerroo irratti hin bulchu walaayitaan qeerroo irratti hin bulchu Itoophiyaa waliin bulchuu qabaa jedhama. Karaa sirriitti Oromoon fayyada jennee taphatama. Itoophiyaa haaromsuudhaan hariiroo saboota jirtu jirtu haaromsuudhaan bifa haaraa jaaruudhaan Oromoo Federalist Congress. Paartii Oromooti dantaa Oromoo Oromiyaa keessattis Itoophiyaa keessattis sabaaf sablammoota kaan wajjin kabachiisu qabaa jeeti amala baqqalaa darbaas kanuma jedhu sirna abbaa irree ofirra bulchuun barbaada. Inumaatu paartii cimaa jaarraa 21 Oromoofis saba naannoo saniitiifis akka reebu jennetti dimokiraatii pirooloojii bifa ta'e sirna federaalawaa dhugaa dimokiraatawaa fe'e dhugaa jaaruun itti deemaa jiru. Kana garuu afaaniin himi. Dhagaa amala ta'e Oromoo keessa waliin ta'u. Dhaadannu haa diigamu haa jaaramu. Waan diiguu danda'e haa diigamu jechaa oolu namni akkasiin humna jaarrachuu dha barbaadu jiru. Paartii jaarrachuu dha qabu. Mootummaa meeqa kubbinne sanii as. Nuti mootummaa ta'uu barbaadu. Mootummaa garuu hawwiidhaan ta'uu barbaadu. Kadhaadhaan ta'uu barbaadu. Humna Oromoodha. Humna sabaaf sablammoota biyya sanii jaarmaa cimaa hoggansa itiisaa imaammata ifaa tarsiimoo beekumsaan masakan baafannee ijaaruu barbaadna jechuudha. Kana ifatti ilaalanii ittiin deemuun barbaachisaadha. Waliigalatti Oromoo. Waan harreemu jesirritti hubadda. Sirna amma jiru tooftaa qaleessaatiin mo'achuun hin danda'amu. Waggaa 20 qabsoon Oromoo kalaan turte zamana wayyaane qabsoo ta'uu tooftaa darbuu irratti ittiin deemaa turteen wayyaane kubbisuu ilaalle. Amma 20 ni kubbisnu osoo jennu tursiifnee jechuudha. Amma 20 wal. Tooftaa jijjiirre afaan isiin hin beekne tooftaa isiin hin beekne itti dhufne jijjiirama bituu danda'u. Arras jaarmee saba keenya madaalu tarsiimoo yeroodhaa fi waqtiidhaan wal madaalu hoggansa daayinaamik ta'e hoggansa Oromoo Oromiyaa fakkaatu ni jaalatu. Wal wachiisaa deemna walii ibsaa deemna garuu ciifnee hin alaalamu. Nuti ciifnee bilchiginna abaaraa bilchiginna hamachaa komachaa jiraachuu hin barbaannu. We are better than them. Beekumsa isaanii olii qabnaa inni amanna. Beekumsa sirna isaanii olii qabnaa inni amanna. Oromoo qofaa miti kabiraa jiruu bifa ta'uu danda'u. Hoggansa isaanii olii ijaaruu dandeenya. Imaammata isaanii olii ijaaruu dandeenya. Kolas galfaartii wanni ijaarree wanni joyin godhee jaarmaya siyaasaa warra biyya bulchuu fi warra biraa caalu ijaaruu ni dandeenya jenna amanna. Anummata Oromoo kanatti namana bee. Miraakilii miti warra. Namni baay'een amma. Yeroo tokko tokko natti naan jaayiru.
akkuma dhufuun bandara deemee waamee gadi eessu. Sirbi suuraa sanfuu fuudhaaf jaa baatiin jaa hoggaa hamtu namoota walitti qabee qophaa'e hoggaa dhaan jaa'uun namichi fayyaa qabu maal qaba inaan jettu ture. Aayinoo wawwer du'e isin nama nanaa mana I'm very confident waan hojjannu irratti ofitti samanaan qaba maal isaan qaba uummata nama wajjirutti illee amantaa qaba. Waan hojjannu ni beeyna waan hojjannu beeynanu qabsoo laamtoota bikkaa kaafne galmaan geenyu garuu irraa ammallee taanaan qabsoo tokko baan maxxantummaa alagaa jaraanii baafne qabsoo nama tanka baafnee jirras ofirratti hirkattummaa na kenna jallaa keenya ni diriirsi akka jidee jallatti kararraa bayise jaarmee oromoo oromiyaa dhaan madaalu kaakaa dhugaa saboota sanii eegu ni jaara dantaa oromootiif Itoophiyaatiif gaafa Afrikaatiif ka addunyaa wal simsiisnee oofna. Waan hin dandeenye waan dalaguutti hin jirree jecha arraba dheerannee diina oromootti filaa hin oolu. Garaa jalaa waan hojjannu hojjechaa dubbee ta'een immoo gabaa waan gabaa bittu oromoon gabaa dinnicha bittutti raafuu guutee tooraa ooluu qabu. Kanaaf barsiimoo ittiin deemuu qabna ni hojjanna. Warri karaa addaa jiru immoo jiraate ni deeggarra hamma isin yaaddan olitti wal qabna. Lubuk dia dah balik satu.
ingol bali akesinan umane duwe esalika nuti kicinan ngarana kicinan alagan street modi be kobu oromia sokka inama to kobiki ngora oromia dileke jarako oromia dilo kobo kobo tijarane niti manna hatu arkari ba banna nagai sikku ngna dibiso sakata kaya Ethiopia makai sik na mabota apakra ethiopia mota ma winai yamu Ethiopia sali kabande oro mobis sawa gratis ka dubona enenu Bikin mau kamu dari Bapak pai ka kira oro nya wali di mobu kuba de fiki Duka pau anjo mama oro nya Ethiopia sini oro nya tijarla Ethiopia ni harom sina Aka oro mo indire aka sabo de gra indire senda de gra sini dua senda de gra sini dua jaruwa bicara ya barbatila dana jaruwa diore ya ngale amma boda bi gra de sine duida parangi ti gal kanne aga na de resa anani bi abam na abam ni abo bolo hindi ji wan ji wan ja ku bira de ke ru roka chore de rejore ba Itu di jalan orang Kalgari, Galatoma, Galatoma, Galatoma.